Aduu mucaan na fidu surmaa guutuun guututti sossa'uudhaan danda'u. An dubbatu dhiisii arrabni koo iddoo sanii sossa'uu hin danda'u. Qorichis homaa naan goone baay'eedha. Qorichi kunoo kun kana fakkaata, kun biraa dhumee, kun liqimsee tanan fixee yoggaanaan nan liqimsu qoonqoo kiyya baay'ee na quuqaa, dafee too hin bu'uu, addaanan cabsa, bakka lama bakka sadiin godha. Kanuma sanaan fayye, nagaa kootii natsaadha. Somebody amen! Maal keeti? Harmee ma keessaa fidde? Asuma safara dambii. Safara dambii. Of hin beektu? Of hin dubbattu. Hin dubbattu. Erga dubbii dhaabdee hammam? Torban 2 jimaata darbe. Baadhaa fidaa barichumaan. Haadha keedhaa kottu mee baabbiiku. Haadhuma keedhaa? Maal hojjettee jiraatti? Hojii hin qabdu. Har'a bishee erga dubbachuu dhiise hammam? Torban 2 jimaata darbe. Kottu. Yogguu isheen asii dubbattu mana keetii kan dubbii dide, kan sirratti cufame, kan ishee torban lamaaf har'a bixaxame hidhame, har'aa kee kan kee immoo galgaluma kanan sirraa bansiisa. Laalaa of hin beektu. Torban meeqa? Torban 2. Haadha keeti. Maaliin haasofti torban lamaaf? Hin dubbattu. Waami mee? Waami. Torban 2 booda du'uuf jetti. Torbee 2 booda saanduqa reeffaan argaa jira boodatti. Hin duutu jedhee Yesuus. Hin duutu gidduu galeera jedha Yesuus. Out! Out! Du'a guyyaa 4, du'a torban 2 irraa si'ii keera. Hin fayyite haadhoo koo. Haay, haa, haa. Liqimsi amma. Haa, haa, haa. Ammayyuu haay. Afaan kee bani. Hiika Yesuus. Haa, liqimsi. Ka'i. Ka'i mee. Ka'i hin sodaatini. Deemi amma. Ol jedhi deemi. Qaxxali deemi. Yesuus gooftaadha jedhi. Jedhi. Yesuus gooftaadha. Ani fayyeera. Jedhi. Ani fayyeera. Dubbadhu. Hiikameera. Yesuus gooftaadha jedhi. Yesuus gooftaadha. Ani fayyeera jedhi. Ani fayyeera. Naa galateeffadhaa. Naa galateeffadhaa. Naa galateeffadhaa. Somebody amen! Hey! Raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu. Biqilaan biqilee ija malee hin hafu, ija malee hin hafu, ija malee hin hafu. Kakuu jira fuula koo dura, biyya dhaala koo arguufan jira. Kakuu jira. Kakuu jira fuula koo dura, Ija kee bareedu maama. biyya dhaala koo arguufan jira. Wanti dubbatame raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu. Biqilaan biqilee ija malee hin hafu, ija malee hin hafu. Usaanitti beekaa. Kakuu jira fuula koo dura, biyya dhaala koo arguufan jira. Kakuu jira fuula koo dura, biyya irra deebi wanti dubbatame. Wanti dubbatame raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu. Biqilaan biqilee. Biqilaan biqilee ija malee hin hafu, ija malee. Miila kee kaasi gangamma. Kakuu jira fuula koo dura, biyya dhaala koo arguufan jira. Kakuu jira fuula koo dura, Biyya dhaala koo arguufan jira kakuu jira fuula koo dura biyya dhaala koo. Ano jedhee finnee hojii bal'aa qabaa marga kooti sichan deemee labsaa maqaa waaqa kooti biyyoon daatti diinni maaf hinaafa har'a ciniinna taa'umna kooti yeroo dadhabbii koo miila keegaan haa humna koo humna koo humna kooti humna koo humna koo humna kooti humna koo humna koo humna kooti usaali kanuma jala haa haleluyaa haleluyaa haleluyaa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gachani me. Warri bolla qotani gadi fageessanii, abbaa mul'ataatiin du'eera jedhanii. Soobduu tuffata isaanii gamma kee malee, gamma kee malee. Jira kan jedhu taane, maal akkamittiin awwaalama, sichi biyyoota barbaadama. Maal akkamittiin awwaalama iyya galataa isaa. Nagaatti namaaf laatu isa biyyi kennu miti kan qabeenyi kennu miti kan kee adda. Nagaatti namaaf laatu isa biyyi kennu miti kan qabeenyi kennu miti. Utaali na wajjin iski. Kan kee adda nagaan mana kee adda hojiin harka kee adda dhugumaa Yesuus adda. Mee shubbisi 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 gajaliti. Beekumsi kee takkaa mudaan qabu anayyoota garuu bukoon dhabu jiraataadha. Ogummaa ishee dacheetti dabalteet ni jiraatta bittumaa jajamteet jiraataadha garmadiiti. Beekumsi kee takkaa mudaan qabu kanayyoota garuu bukoon dhabu jiraataadha. Ogummaa ishee dacheetti dabalteet ni jiraatta. Jiraataadha mata koo jiraataadha jiraataadha mata Yesuus koo jiraataadha. Jiraataadha jiraataadha jiraataadha. Meeshumbisiti kan hin banne iddoodhaa caccabee gamoon sochii dachee si dadhabee jiraataadha. Tulluu tulluu hangafa tullootaat biyya kooluu lammii baqattootaat jiraataadha meeqa jedhi jedhi. Kan hin banne iddoodhaa caccabee gamoon sochii dachee si dadhabee jiraataadha. Tullu tullu hangafa tullootaat biyya koolu lammii miskiintota jiraataadha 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 mati Yesuus koo iyyi jiraa leenca qaraaniyo. Mee ol jedhi hammamii kaatee haasofte hin beektu? Guyyaa 15 jimaata dabare. Hin haasoftu? Xinnumaan dudubbadha surumaa amma wanna tokko akkasuma akkasuma jedha kalee. Harkaan haasofta malee namaa wanna tokko. Deemtee hin beektu? Echattan deemne deddeemus bakka afaan koo wannuudha waan ta'eef. Arrabi kee dubbatu waan ta'eef. Inni hidhama bakka keessatti qoonqoo koo. Hin goga. Qubaan haasoftaa? Harkaan haasofta? Samoona kan harkumaan haasaa bakka qoonqoo koo na qabee. Qubaan haasofta? Ammoo? Amma sirriitti haasaa. Ammoo attamitti haasaa? Sirriitti haasaa akkuma koo kan duraanitti Waaqayyo maqaan isaa ulfaatu. Maqaan koo Zarituu Badhishuun jedhama. Kanan irraa dhufe asumaa dhukkubni kun oduu dura nan qabiniin dura charchii kanan abjuu kooti nan dhufe abjuu nan abjoochaa bule abjuu qanii qadaamii galgalan abjoochaa bule akkasuma ta'eeti nan ganama aduu sanbataa karanatti dhufe abjuu nani abjoodhee ergamaan darajjeen abjuu kootiin koottaa obboleettiin nan lafaa akka isii kadhachuun barbaada obboleettiin uffata malkii tokko uffatte naan jedhanii qormaanni tokko karaa fuuldura keetii sitti dhufaa jira akka qilleensaa wayin akka obomboleetti bubbisaa jira Qilleessa sodaachisaatu sitti dhufaa jira waan ta'eef Waaqayyoon bukkee keetis nan jabeecha, harka keetis nan jabeecha, qormaata kana keessa sin dabarsa, dhoksee mimmilikseen si dabarsa naan jedhanii naa kadhatanii. Akkasuma ta'ee charchii kana gaafan dhufu guyyaa san kan kadhatame waa'ee Waaqayyoo rakkina keessa nama dabarsuuf obboleecha tokkotu asitti wangeela dubbisaa. Wangeelli inni dubbisu amma yoomititti diinonni kee annatti taphatan, amma yoomititti diinonni koo natti taphatan kan jedhu waa'ee Daawit dubbisaa oole. Ameen jedhee Waaqayyoon dhoksee jalaa na baasa jedheetu mannaan galee moocanani tarkaanfadhee dhufe. Asfaaltiidha Waaqayyoon na dabarsamaa inni qormaanni kun jedhee galgala galgala nan kadhadha. Yeroon karaa deemus maa inni qormaanni dhufaa jiru kun, Waaqayyo ijoollee kootti immoo biyyattii kootti immoo maa inni jedhee nan kadhadha. Waaqayyoon abdiidha nan eeggadhe. Gaafa dhukkubichi kun na qabu mataa koottu na dhukkube. Duraan dursee mataan koo maaliif na dhukkuba jedhee haayiliidhaan na dhukkubas, baay'ee na dhukkube mataanii. Nan taa'ee oduman jedhu qoonqoo kiyya kana keessaan na boba'uu jalqabe. Akka nama mixa baxaxaxee dhugeetitti na boba'aa. Isa booddee bishaan nan dhugaa, bishaanichi homaa naan godhu, garaa koo na guuta maleedha. Oduman jedhu dhukkubichi natti abaasatoo dhufe. Waaqayyoo jalaa na baasa, nan dhoksee jalaa na baasa, keessa nan darba jedhee amanadhee kara mana yaalaatittan deeme. Charchiis nan naqaa yaa'u kara mana yaalaatittan deeme. Qoromsi gaariidha jedheetuman kara mana yaalaatitti deeme. Gaafan deemu toonsiliidha naan jedhanii qorichas naaf kennanii, limmoos naaf ajajanii, amman isa fixutti maa furmaanni tokko hin jiru. Ammas mana yaalatan jijjiiruu qaba jedheen deemee jijjiiree, isaanis qorichuma naaf ajajanii, sanumaa wanni furmaanni tokko hin jiru. Dhukkubichi kan natti baasu galgala keessa sa'aatii 10:30 galgala keessa hootee natti baasaa. Halkan deematan bulaa, mana keessa jooratan bulaa, ijoolleen koo na wajjiniin jooranii, miilli karaa tokkootis na micciirame, oduma nagaa hin deemuu. Isa booddee mana yaalaas jijjiirradhu furmaanni tokko hin jiru. Qoricha naaf fixee, kana booddee hospitaala guddichan deema jedhee deeme. Sa'aatii halkan keessaa sa'aatii 10tti immoo achi dhaqee qorichi maal barbaadanaan jennaani, raajiin ka'uu barbaada, dhiiga koo marammaramuu barbaada, kunoo qoonqoo kiyyarratti na dhiitee jira waan ta'eef beekuu hin dandeenyeen jedheeni. Isaanis raajii na kaasaniituma wannoo koo furatan, dhiiga koo furatanii, dhukkubichi kee dhukkuba aduurraan dhufe waan ta'eef amma inni si bilchaatutti qoricha si ajajnaa, isa booddee ji'a tokko booddee boraasinii taataa, baay'ee lubbuu keetifuu is sodaachisiisaa naan jedhanii. Ayi, akka Waaqayyoon godhe haa ta'u gaa, akkuma Waaqayyoon jedhe haa ta'u jedheeni. Dooktoricha irraa akkuma inni jedhe siif haa ta'u naan jedhee fudhadheen galee. Qorichis homaa naan goone, baay'eedha qorichi kunoo, kun kana fakkaata, kun biraa dhumee, kun liqimsee tanan fixee yoggaanaan nan liqimsuu qoonqoo kiyya baay'ee na quuqaa, dafee too hin bu'uu, addaanan cabsa, bakka lama bakka sadiin godhaa, furmaanni tokko hin jiru. Isa booddee ijoolleen koos baqqaa na wajjin boo'an. Galgala galgala maa inni jedhanii na wajjin hin boo'u. Akkuma nan deemaa bulutti na wajjin hin deemu. Halkan ka'anii shaayii naa danfisan, wanna ho'aa natti kennanii, furmaanni tokko hin jiru. Gaaf tokko akkasuma ta'e mucaan koo, kottu har'a Darajjee ergamaa bira deemna, achan oolee dhufe waan ta'eef Waaqayyo furmaata tokko siif laatanaan jedhee sanbata galgala fuudhee karaa nattiin na fide kara waldaa kanaatitti. Ergamaan Darajee akkasuma ta'ee naaf kadhatanii, hoggaanan nufu afaan koo hin dubbatu, qaamni koo guutumaan guututti of nan beeku. Hoggaan lafa kana ga'uun na daffisaa bishaan, dhagni koo guutum guutuna saayii, wanna tokko of hin beeku. Isa booddee as fuulduratti ba'een taa'ee, mucaan koo na wajjin hin boo'a, garuu na wajjin hin boo'u, furmaata tokko hin arganne. Waaqayyoo haadha keenya yeroo malee akka ishii dhabnus hin barbaannu waan ta'eef, haati keenya hiriyaa keenyas haadha keenyas waan taateef haadha keenya dhabnu hin barbaannu jedhee bajaajii keessatti irreen boo'aa dhufe. Waaqayyoon immoo akkasuma ta'e kadhannaa ijoollee kootis naaf dhaga'ee, Waaqayyoo furmaata naaf laatee. Aduu mucaan na fidu surumaa guutuun guututti sossa'uudhaan danda'u an dubbatu dhiisii, arrabni koo iddoo sanii sossa'uu hin danda'u. Aduma sanirraa kaasee an fayyee, mana yaalattis hin dhannee, kiniinis deebi'ee too hin furanne. Waaqayyo na gargaareen ani fayyeera, natsaa kooti. Kanuma sanan fayye, nagaa kooti. Natsaadha. Warri rakkataniif dhibamaniif torbii laman ta'in waggaa 2 waggaa 5 waggaa 20 yaa ta'u dhukkubni lafa kanatti salphaadha waan ta'eef manni yaalaa birrii keecha fixa malee qabeenya keecha fixa malee warri amantanis warri hin amaninis hin goyyoominaadha. Bitti lafaa isin hin attaallalin alamiin isin hin attaallalin maaliif fixeessa ganamaa waan ta'eef koottaa seexana harkaa baa daabiloos harkaa bara mana digimtii harkaa baa'in isiniin jedha. Fayyoomni lafa kana jira waan ta'eef ergamaan darajeen harka isaanii isinirra godhatanii yoo isinii kadhataniif fayyitanii harkuma isaaniitirraa irreen isinirraa godhanii kadhachuu baatan waldaa kana yoo geechan fayyitan isiniin jedha. Warri naafattan warri ijji keechan hin agarre warri gadaamechi keechan isin dhukkubu warri ilmoo dhabdan gadaamichi keechan hin jiidha ilmoo isin argattan isiniin jedha. Koottaa qabeenya keechan fixinaato birrii baay'een fixe torbii lamatti jechuudhaani. Kanaafuu ani nagaa kootii guyyaa sanirraa kaasee dhukkuba nagarree mataanis nan dhukkubuu nagaa kootii hojjaarreen hin qabun ture aduun dhufu sani amma hojjaarreen argadhe. Waaqayyoon balbala namaaf bana waan ta'eef balballi cufamerreen hin bana koottaa hin banaman isiniin jedha. Koottaa kararratti fayyaa.